Biroon dhimma hojjetaa fi hawaasummaa Oromiyaa raawwii hojii sagantaa seeftineettii kan ji'oota salgan darbanii qooda fudhattoota wajjin magaalaa Adaamaatti qorateera. Hogganaan biiroo dhimma hojjetaa fi hawaasummaa Oromiyaa obbo Araarsoo Biqilaa kaayyoon qorannichaa godinaalee sagantaan seeftineettii hojiirra ooluu ciminootaa fi hanqinoota hojiirra oolmaa sagantichaa keessatti mul'atan adda baasuun kallattii kaa'uuf yaadameetii jedhan. Godinaalee sagantichitti hojiirra oolaa jirus eeran. Ji'oota sagalan kana keessatti karaa seeftineettiidhaatiin yookaan wabii nyaataatiin maaltu hojjetamaa ture? Hanqinni jiruu maali? Ciminni jiruu maali? Kanarratti gabaasaa isaanii dhaggeeffannee gabaasaa isaanii irraa fudhannee san booda waan itti aanu egaa gama keenyaas akka hoggansaa taasifnee booda kallattii kennuudhaaf jechuudha. Godinaalee tokko tokkotti saganticha hojiirra oolchuun walqabatee muuxannoo gaariin argameera kan jedhan obbo Araarsoon namoota rakkoo qabaniif nyaata dhiyeessuu irra darbee kallattiiwwan garaa garaan akka deeggaramaniif dhaabbilee mootummaaf miti mootummaa wajjin qindoominaan hojjetamaa jira jedhan. Gara bahaatiin yoo ilaalle yuunivarsiitii Haramaatti wajjin qindoominaan waliin hojjetanii jechuudha. Kanneen manni isaanii irratti jigee mana isaanii suphuu maddii dhaabbatu tajaajilu. Akka biraatti immoo tajaajila lammummaadhaatiin illee ni deeggaramanii jechuudha. Tajaajila seeraa illee bifa bilisa ta'een osoo yeroo ittiin fudhan warreen halka qalleeyyii ifiifuu karaa seeftineettiitiin deeggaraman kun deddeebi'anii rakkinni akka irra hin geenye yerumatti battalumatti akka dafanii tajaajila seeraa kanaas kennaniif taasisuun. Bal'inaan mul'ataa jechuudha. Fuulduraafis qooda fudhattoota waliin qindoominaan hojjechuun lammiileen deeggarsa barbaachisaa akka argataniif ni hojjetamaa jedhan. Wanneen fooyyee qaban akkuma jirutti daran jabeeffamuu qabani isatti aanuuf ammoo maal dabaluu qabna? Karaa barnootaallee tajaajila akkamii akka argatuu qaban? Qindoominni biiroon dhimma hojjeta hawaasummaa karaa seeftineetiidhaatiin hojjetu biiroo qonnaatii wajjin bal'inaan bakka jabinni jiru akkuma jabinni jirutti. Jabaatee itti fufuu qaba. Bakka ammoo hanqinni jiru irratti immoo mariidhaan waliin teenyee fuula dura kallattii keenyee qindoominaan hojjechuun barbaachisaadha. Qaamoleen qorannoo raawwii hojii kanarratti hirmaatanis qooda fudhattoota garaagaraa wajjin qindoominaan hojjechaa akka jiran ibsuun hanqinaalee mul'atan fooyyessuuf qaamota dhimmi ilaalu wajjin ciminaan akka hojjetanis himaniiru. Yuunivarsiitii Haroomayaatiin ogeessota seeraa mana murtii aanaa irratti ramadanitti fayyadamuudhaan walabaan yeroo rakkoon haqaa. Mana murtiitti isaan mudatu walabaan osoo abukaatoodhaaf maallaqa hin kafalin akka fayyadaman taasisanitti jira taasisudha jechuudha. Asuma jalatti ammaas kan biraa rakkoo xiinsammuu fayyadamtoonni kun qaban sababa rakkootii wajjin wal qabatee qaban sun akka furamu gorsi xiinsammuu kennuufiin as jalatti kan hammatu dhumiidha. Maatii harka qalleeyyii osoo hojjechuu danda'anii mana keessatti hafan kan immoo oomishni isaaniidha waggaa haga waggaatti kabar gochuu hin dandeenye. Isaan san warri kana keessatti hammataman walumaa galatti seeftineeti maatii harka qalleeyyiidha kan hojjisiisu kan hammachiisu illee warri paablik warkiidha warri hojiidhaan hojjetanii naannoo isaanii kunuunsanii waan qaban immoo qusatanii kan seeftineeti kanaan kafalamuuf immoo sanirraas qusachaa jireenya isaaniidhaa fooyyessan ni jiran jechuus.